Kinoo Joohar akkatti fagaate kinoo. Fagaate Joohar. Kalaan fagoo jirtu Johaariin bakka jiru laala. Kinoo laal Shimallis Abdiisati katti aanu kun. Kun immoo Abiyyi duubatti hafe inni kufe filannoo barana. Takkalaa uumati achi aanu suni innillee goobazii tare. Hinaama Shimallis illee wanni illee eenyu Takkalaan Takkalaan hin naftii miidhuu. Akkana goote laal. Akkana gooti. Ante Jawar Imaami akka bira haama badabu. Shimallis illee waan jedhu. Takkalaan akkatti hurrisa laa. Mee jedhi takkalaa jurrii jette isa. Oo birraan hin bariine eersaa hin jirri. Jurrii moo hurrii jette isa? Raayyen. Ahaa. Osoo illeen hin geenne. Abiyyi nu jalaa haa kufu jedhaa jira beektaa illaan dubbii kana. Abiyyi ati maal jetta mee akkana siin jedhaa jirani. Maal irra jalaa kufuu hin qabu. Kufuu hin qabdu. Filannoo baranaa jaalattus jibbitus Oromoon si jibbe kaabaa kibbaa baa fi lixaan kufuun kee shakkii hin qabu. Maarree galmaan geenne. Maal galmaan geetta waraanani? Wanta ta'e illeen ta'a. Waalaikum salaam. Waraanan galmaan geetta? Ee. Eh? Waraana uummata Oromootitti labsuu barbaaddaa jechuu? Takka shakkillee hin qabdu. Johaar ati maal jettamee akkana jedhaa jira Abiyyi? Waraanni Oromoo yoomuu duubatti hin deebisuu jedhaa jirta. Qabsoon Oromoo yoomillee hin finiintii jedhaa jirta. Ee akkas jedha Johaar jechuudha. Inni ka imaamii bahe suni. Wal guddataa qeerroo. Kottu. Ati Johari moo Abiyyiin jaalatta? Eh? Johari moo Abiyyiin jaalatta? Eh? Jecha fokkattuu dhiyoo tanaaf Abiyyiin akkas hin jedhu. Ati kaabinee tashaati. Ka uummata hidhuuf ganda keessa deemu sun siimi. Si. Kaabinee tashaa jedhama mucaan xiqqaan kun uummata hidhuudhaaf meeshaa waraanaa jalarraa haga gubbaa hidhatee deemaa jira. Kinoo kana takkalaa jedhama kuni takkalaan cimaadha qabsaa'aadha. Abiyyi immoo kana kinoo kalammii gurguraa jiru. Filannoo baranaa waraana waraanan deemna malee dandeennee mooyuu hin dandeenyu Oromoo jedhaa jira. Mee maal jetta Abiyyi mee yaada kee kan keetirratti? Akkuma jettu sanitti itti Yaadni fufu. kiyya akkuma dura dhoysaan deema. Mee waan akkamii dhoysuu barbaadda? Mee waan akkamii dhoysuu barbaadda? Wanta akkamii dhoysuu barbaadde? Amma balaa samoona ka'erra. Eshi. Wanta akkasiisa dhoysuu barbaada. Dhoysuu barbaadda jechuudha. Malaan nama ajjeesuu feeta. Eshi. Akkasi ka. Kanaafuu ati amma uummanni Oromoo na filamoo nan filu jettee yaadda? Na filanii yaada garuu akka kiyya. Na filanii yaadda. Garuu uummanni kun jibbaa sii qabaa? Hin qabullee waluma keessa ka qabus hin jira. Ka qabullee hin jira. Baay'inaan mee Oromiyaa keessaa naannoo kamtu si jibba? Naannoo kamtu si jibba? Mee naannoo kamtu si jibba baay'inaan Oromiyaa keessaa? Ambo. Ambo si jibbiti? Ee. Itti aantee hoo? Itti aantee moo? Arsii. Arsii Arsiilleen si jibbiti jechuu? Ee. Arsii fi Amboo si jibbaa jechuu? Saniin ala ta'aniin harka wal keessaa qaba. Ta'an gu Ee. Jimma hoo hagam si jaalatti? Nabsee tana naan qaba. Eh, Ilmaan Hin jedhu dhugaan kee. Ilmaan Jimmaa ilmaan Jimaa nabsee siin qabdu jechuudha. Ee. Eh, Maali qooyi Jimma maal gooteefii qabda ati? Galma Galma Abbaa Jifaar wanti godhuudha. Haaromsuudhaaf. Eh, Kana faranjii walii galtee jechuudha ati. Ee. Eh, Kana fakkaatti qabsoon akkanaa kanan kanan nu sakaale jechuudha. Abiyyi akkanaa kana fa'a man'ee Oromiyaa keessatti. Roorrisni. Doorsisaa fi roorrisa ilmaan Habashaatiin nu sakaaluuf laala amma kun deeggaraa Abiyyiiti. Abiyyi jechuu ni dandeenya. Abiyyiin ilmaan abbeeroo taate garii yoo garii walitti makee yoo garii immootu akkuma Joorji jedhu san ilmaan Oroo ilmaan abbeetiiti muka inni jedhu san ilmaan abbaa kiyyaati ka jedhu manna I am Oromo first ka inni jedhen sun kakkanaa kana fa'a keessa hin jiru jechuudha.